Mana nyaataa keessa wal tuman. Ati eessa dhageesse qoy? Ani ammaa sirraa dhagaa wallahi laazim. Eega akkas ta'e. Mee dubbii sana wal bira qabii ilaali mee. Okay. Silaa Abdi akkas goona silaa amma kana sodaa uummata Oromoo sil uummata kabajamaa as jiru nama 300,000 kana irratti Fireedam illee nu bira jira. Siifi Fireedamiin Fireedam ni beekta kan nama keenya guddaa amma miidiyaa guddaa qabu. Wal agartanillee fiduu akkasii wajjin waraabdanii hin beekaa. Innillee suma jira. Waan asi gaafachuu fedhu baay'ee sagalee kun ni waraabama akkasii waraabbatanillee ni barbaadan. Hamzaa Ibrahim haa ta'u, Obsaa Teeknoo haa ta'u, namoonni Obsaa eenyudha Hamzaa Ibrahim dhiyaatanii evidensii ragaa guutuu yoo qabaate jette gettee fi oduu sabaatii fi waliin bu'iinsa hawaasaatii fi agandaa gosaa fi ganda jijjiiruudhaaf kan yaadame yoo ta'uu baate fuula abdii bilisummaa dura teessee guyyaa inni sitti ergee fi isaatiin itti siin jee himuu dandeessaa carraa bal'aa qabda. Abdii gaafina si gaafachuu barbaadu tan namni hundi akka dhaga'u waan barbaadu barreeffamni amma inni abdii bilisummaa siin ajjeessanaan jeeti shuguxiillee natti ergee na doorsisee atii fi namoota hedduu kaasee inni an nama singirree maqaa isaanii kaasuun barbaadu waan isa ergaddeef si qofaan gaafadha. Uummata 400,000 kanattis anattis abdii bilisummaa barreeffamni maqaa keetiin jiru jira suuraan shuguxiillee ni jira barreeffama san jala. Barreeffama san gubbatti akka ijaan laalletti barreeffamni suni barreeffama torbaan kanaatii miti barreeffama waggaa kanaa tokko kan ta'e inni hin beeka. Barreeffama san namni guutuulleen akka arguun barbaada. Atilleen yeroo takka akka agartuun fedha. Barreeffamichi akkuma isin hundi agartan kunoo as gubba jira. Yeroo takka guddisee isinii baasa. Barreeffamni kun I think waggaa bara 2023dha. Akkaataa bakka itti zeeroo tana keessa marametti warri ija qabdan sirrii ilaala. Warri ija hin qabne immoo iskiraashotii godhadhaati. Bilbila keessan keessa seenaa suuraa addaan bal'ifadhaa sirrii ilaala. Wanni asi gaafachuu fedhe abdii bilisummaa suurummaan kunuu feekiidha moo wallabdee isin gidduu turu wallabdee isin gidduu jiruun ka bara dheeraa duraati. Hanga naa deebisi an gaafii hedduun qabu. Laal amma obboleessa keenya kuni Oromoo waan jette namni bishaan liqimsee hoomocha qaqqabataa jedhan. Miskiina rabbiiti. Inni illee egaa hawaasa kan argate laal amma mucaan kun haasawa intarvii dheengaddaa isaa keessatti mootummaa jala dawoo godhatee waa hedduu haasa'ee beek. Seenaa Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan biyya namaallee gabroonfachuuf fedhii hin qabdu, gabroonfamteellee hin beektu. Seenaa Itoophiyaadhaa irraa addunyaan himtu yeroo hunda kana. Mucaan san waan baay'ee keessa isa wajjin gad deebinee naasoo hin hineetuma usne malee waan baay'ee keessa galee ammoo inni mootummaayis dawoo godhachuufidha. Waa hedduu keessa dallaaqee, waa hedduu keessa galee si galee walumaa galatti inni ajandaa godhuu barbaadee dubbiin ta'uu didde. Gaafa jalqabaa mucaan kun amma dura jirana gaafa jira bakka irreechaatti jimaa mata baateetiin as bahe beekaatiin ajanda ta'uudhaaf ni beeytanii. Lammaffaa ka'ee jalabiyaa gube. Sadaffaa an ulul albaabi wajjin Sheekh Amin Ibroo sheekha keenya guddaa waa inni godhe quba qabdanii. Mucaan kun waggaatti si'a lama si'a sadi osoo wagguu takka ta'e bar rakkoon qabu bar. Rakkoon tokko illee hin jiru osoo wagguu takka ta'e. Ji'a sadi sadii afur afuriin dhufaa bar. Waan hin goone hin qabu. Walumaa galatti inni mee suuraa kiyya ka ati uf duraa qabdu uf duuba qabdu kanaa fi suuraa inni fayyadame kun bar suuraa bar addunyaa garagaraati. Waa walillee hin fakkaanne. Kallattumaan gara gaafiitti gaafa deebinu amma suurichummaan ati agartu kun dhugaa dubbachuuf asirratti amma maqaan abdii bilisummaa jira. Piroofaayiliin keetillee ni jira. Barreeffamichi immoo barreeffama waggaa 3 dura yoo xiqqaate bara 2023 keessa barraa'edha. Akkuma ati agartu shuguxii wayiillee ni jira na fakkaata jalaanii. Asirratti immoo suuraa kan kee namaa koppii gubbaa kaa'e mootummaa erga na fakkaata. Walii barreessitanii okay siin jee atillee barruu dheeraa barreessitee jirta dubbisuu illee hin dandeenye. Suurchummaan kun dhugumatti Mee wallabdee isin gidduu fakkeenyaaf jiruun mee kan waa si waggaa hedduu gaafadhu dura yaa ergameedha obboleessa moo bar footoshooppiidha abdii? Suuraan kun fuudhee irraa bakka adda addaatii fuudhee gubbaa gad guureera malee bar suuraan anamma waan xiqqishu an jalqaba nama meeshaa waraanaas qabadhee waan deemuuf hin qabu ammoo waan xiqqoo tanaa miti waan wayyaan qaba indoom akka carraa ta'ee Hamzaa Hajiitti ergeen jira keessaan waan xiqqishu tanaa miti wannan qabu kun waan jabduu sana eetin keessaa itti ergee yeroo barbaade kana ergeefin jedhee isa ani Hamzaa gargaaruuf hin yaale ani maaliifi akka Hamzaa Hajiitiif ergitee? Ee wallahi keessa ergeefii jira yoo Akka namni barbaadde Hamzaa gaafadhu. kaanitti nu banneef hin jaa. Okay, ayyee. Ee maaliifin jedhe beektaa? Amma waan akkanaa anamma haga umrii kiyyatti lubbuu namaa baraaruudhaaf nama yaalu, nama yaadu, hamma argitetti illee nama waan san irratti tattaafatu malee nama lubbuu namaa balleessuuf. Akkamitti ishee namni ati qarshii 3,000 jecha na ajjeessa taate obboleessa kiyya. Si ajjeesa qarshii 3,000. Xiyyiitiin takkatti meeqaan bitamte obboleessa kiyya? Namni akkamitti hirree gatiin xiyyiitii takkaa meeqa? Mee naa himi. Okay. Isin xiyyeessa Amma kan qoy barreeffamichi kun abdii walumaa galatti keetii miti namtolchee jedhamee akka kanaa Ni kijiba obboleessa kiyya ni kijiba waa tokko waan ani isa arge isa hoo argeellee hin beeku isallee quban qabu yoo akkuma nama hawaa nama dinqisiifatu tokkotti suuraan wajjin ka'e Allahu alam wallaahi billahi yaada dhoora balkaaba isallee argee hin beeku waan an quba qabullee hin jiru. Okay, Haydar kiyya, asumarratti waan takka mallee takka dhaabdu. Yoo Hamzaan mataan isaa akka carraa amma gastii tana ol seenee bilbila isaa isa lamaan tokkoon viidiyoo banee, tokkoon ammoo maqaa Feesbuuka peejii keetii isa sirrii ka ta'e gubba gadha'ee si jalaan messengera kan kee gad seenee ka kallattiidhaan nu garsiisu ta'e yoo. Ani bar miidiyaa isaatuun qabu bara. Adii walitti hin qabdanii messengerii? Wallaahi billa an Abu Mu'aaz na bilbileeti. Bilbilaan doorsa bilbilaa. Badhaasaa, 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 yoo dandeessi Hamzaa qofa naaf fidda. Yoo dandeessi Hamzaa qofa Ani fidda. Salaamu alaikum. Laala, amma yoo barbaade dhaggeeffadhu, dabbaa lakkitti walii galle bara an nam tokkollee hin barbaadu sin jennaan namoonni na galchite dura waan si galuu qabu. Inni Rakkoo takka hin qabu, dhiisi, nan beeka. Tokko jenna. An Abu Mu'aaztu na dawwalee waan akkanaa deemara laallaan jennaan hogguun seenu dubbii arke malee ani Hamzaa kan ana bira illee dhufu poostiin TikTokii isaatis Feesbuukiin isaatis walittuu hin qabnu bara. Walittuu hin qabnu. Okay. Baay'ee. Walumaa galattu ati Hamzaa wajjin waliin hin beektu, TikTokii, Feesbuukii illee walitti hin qabdanii, barruudhaa fi suuraa. Amma karaa gabaabaa dabbaa waa si gaafadhe. Gaafii takka si gaafadhu. Ani gaafadhu. Amma dhimmi kun dhimma nama dhuunfaa nama lamaati moo dhimma amantaati jiru ka'umsi waan kanaa mi'a haasaa deemu? Akkaataa inni itti haasa'amee fi akka komii fi qe'inii uummata irraa keetti akka amantaati. Amantaa san keessatti immoo qaamota kutaa tokko keessaa ba'an kan wal jaaranii ajjeesuudhaaf yaalii godhaa jirantu jira jeetti inni dubbate. Sijjammar inni kutaa kiyyan beeku bara akkanumaan bilaasha dadhaba malee kutaa kiyyan beeku mucaan bar mucaan akkanumaan mucaa kana yoo dandeessan namni itti dhiyaatu namni obboleessa qabaa, abba qabaa, Rabbi sodaadhatin. An amma mucaa kanatti hin aarre beeki, waan namni itti aarrefatti fakkaachuu danda'a. No, obboleessa kiyya inni mucaa kana yaallii adda addaa godhamuufiitu irra jiraata. Mucaan aqiidaatis, amantaatis, aadaa, safuu, duudhaa inni aakhira kaleessa gaafa jalqabaa ka'ee waa'ee amantaatiin jalqabe, itti aansee kaleessa galgala ufiin ajjeesa jedhe. Sigalee ufiin ajjeesaa jedhe. Ta'uu dide. Har'a ammoo ka'ee uummata kutaa tokko jedheetiin nama haga isaa mijaa'e tokko wali qabeetiin bakka takka ta'uufu jira. Sigalee mee Rabbi jedheeti namni yoo duule Shee Abdusalaamitti duula abbaa isaatii miti. Yoo rukute qabeetiin, yoo kabale gurbaa dhiisi jedheetiin isa duula. Ishi an rakkoon qabu kiyya akkuma jedhe isaaf haa ta'u. Mee an amma Shee Amini biroo osoo akkas nan jedhete akkamitti afoo dhaabbadha obboleessa kiyyan? Yoo Okay, nuti Shee fayyaa Amini biroo gabbee dubbadhaan. Okay, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Walumaa galatti Hamzaa Haji, Hamzaa eenyudha, dhiifama. Hamzaa Ibrahim wajjin Feesbuukii adii walitti hin qabu, barreeffamni si doorsisuu illee bilbila sagalees ka'eef hin qabu, suuraa shugutii illee itti ergeen beekuudhaan jecha Haydar Abdii Bilisummaati. Yoo jiraatee saahibni Hamzaa takka ammoo Hamzaan mataansaa guyyaa fi akka itti Abdiin itti isa doorsise nutti himeen alatti hangama kiyyaan gaafii sirraa qabu sirraa fixadhe. Sunis fayyaa ta'ii. Yaa Hamzaa fi yoo Hamzaan jiraachuu baate waan godhu. Ansumatti nuuf malee hawaasni kiyyaa ganama Okay, beekaa. Dabbaan nuti gaafii gaafachuu hin dandeenyu? Nagaan Yoo naa inni isin bulee. eeyyame gaafadha. Abdi si Badhaasa si eeyyamnaan gaafadha. Badhaasaa keenya, assalaamu alaikum badhaasaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareedaadha. Dabbaal wayiin dubbachuu barbaada, badhaasaa dhiifama gaafadheeti. Tokkoffaa irratti waliin beeynuu jee. Namni isaa fi Obsaa fi gurbaa kanarra Finfinnee keessa wajjin ture hin jiru. Mana tokko wajjin galuu turan. Dabbaal Waliin beeynu kiyya ni Giddii jiru takka dhaabaan keessa. baanu biroo ID Facebook nutti Dabbaal hin kiyya. Dabbaal kiyya Obsi, habibi. obsi ta'a. Waan naaf Obsi. gootu ani akkuma sin jedhe kabaja keetii fi kabaja hawaasa kanaatiif dhufee ulfaadha, galatoomaa. An chirchaaroo san hin beeku, abbaan barbaade gara barbaade oofuu Okay, danda'a. waan takkaan siin jaa, Haydar kiyya, siin gaggeessaa nu gaafa sirraa fixadhe. Ani waan si gaafadhe uummanni illee dhagee abbaan waraabbatanii waraabbataa. Yoo ammoo Hamzaa Ibrahim dhufee akkaataa itti shuguxii fi barreeffamaa fi doorsifni gama keetirraa itti isa qaqqabe ka himuu fi ragaa baasee mul'isu ta'e deebii kan nuuf qophiidhaa meeti. Laal dabbaal kiyya, ani yoo barbaadde keessaa waan barbaachisu hunda si sagalee si waraabbatta si taasisuu hin danda'a. An bar mucaan kun beekaa waywaata malee bar osoo akka inni fayyadamu, osoo akka humna fayyadamuu barbaade bar warabbal kaaba ammaan dhaqee akka morma isaa qabee deemuu hin danda'a, garuu an nama akkasiitii miti. An nama yaada akkasiitii qabu miti. Kunoo dhagaye gaalaa amma kunuu beeki dabbaan dhagaye kunuu ma doorsisa. Qoy, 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 qoy. Dabbaan dhageessaa? Qoy, kun doorsisaa Obsi miti, ta'a qoy. kunummaa nu Qoy, doorsisaa miti, qoy. doorsisa. Ilaal ammaan mormee qaba deema, ammaan morma qabeenii deemuu danda'a jee. Morma qabee, mee morma Kan qabee akkatti namni danda'u inni fi akkatti deemuu hin dandeenye danda'u jiru. isaan beekaa, dhiisi, rakkoo miti. Abbo dabbaal Qoy, kiyya. qoy, qoy. Obsi. Nagaa Qoy, si qoy, qoy. obboleessu ani Dhagaye ani laal waan akkanaa nan danda'u dabbaan ani kabajeetin dhufe obboleessu. Yoo kun wanjala ta'e Nagaa. waraabbadhaati ti Hamzaan as seeraan gaafatu rakkoon qabu, Abdii yaada kee xumuradhooti. Okay, haa Laali dubbatu dabbaal dubbadhu. ati ishi gad narraa buusi kaatin obboleessa na wajjin asuu feetamu kamati narraa buusi Khadirii fi badhaasa kana. Xumuradhu, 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 rakkoon qabu, xumuradhooti. Xumuradhu. Wanti gabbuunuuf Qura'aana hin jirtu irraa buusi habiibi sittin haasa'a. manni Sittin mana haasa'a keenya. gabbuusi. Sii gabbu'a malee nuti hin buunu. Manni mana Khadiir sii fi inni akka rakkoo dhuunfaa walirraa qabdan nin beekaa. Ati isatti kan gammaddan nin beekaa keessaa beekaa Khadiir bilbila keessaa dhiisi. Dabbaan sagalee Dabbaan waan takka dubbadhu. Doorsisaa sun isa moo isaa miti qofa gaafadhu. Kanuma qofa gaafadhu sagalee qofa Ahoo gaafadhu. dhimma keessan haasa'uun dhufne egaa naa miti jee mi dirqina irra keessaa dee fidi Hamzaa san yoo dhiira taate Hamzaa fidiyaa. Dabbaan Deem Sagalee Hamzaa fidi san eenyuun anaa kee mee miti dhiira taate. jedhami. Bas fixi fixi sagalee Fidi san. Hamzaa fidi ammoo yoo dhiira taate deem Hamzaa fidi si Hamzaa bakka bu'aa Hamzaa fidi. Waliin jeenu gaa Hamzaa fidi dhiira taanaan. Obsi ati Dabbaan. dabbaala Fidi jee yoo Hamzaa ta'e fidi amma gaafii fidi Amor gaafadhu Hamzaa malee fidi. asi fiddee naman doorsisiin kaa naman doorsisiisin mana keetti fiddee Dhiira naman taanaan doorsisiin Hamzaa fidi gaafii biroo gaafadhu. Hamzaa fidi dura dhaabbatee haa mormu. Dhiira Obsi takka kanaan gaafii gaafii gaafuu gaafachuu dandeessan. Hamzaan ni dhufa garuu Gaafachuu dandeessan baalaansii okee ta'e gattoo yaasi ogguu haasa'u. gaafachuu dandeessan. Dabbaan. Gaafachuu dandeessan Nuti gaafannee jirra abbaan dhimma isarraa dhufee haa gaafa mormu. isa gaafannan jenneer nuti isa gaafannan jenneer. Okee dhiisi bakka asii fi Haayidar gammachuu walitti hin qabdan ni beekaa maqaa keessan baatiin dhiisi bakka. Salaam Dabbaan alaikum. dhaggeeffadhu mee. Dabbaan obboleessa kiyya. Aniin kun Bakka. akka keessan na Abdi fidi abbaan dhiira taate deemiti Hamzaa fidi dhiira taanaan. Dabbaan. Dabbaan dhagoo jirtaa? Obboleessa kiyyaati wayi miseejjii si rajjeessaa wayii keessee fi Hamzaadhaaf. Naa deebisi. Aboo Hin kenneefi mi? zaachaa dhiisichiin zaachaa. Dabbaan. Haayidar Abdii Bilisummaa Hamzaa Ibraahimiif miseejjii siin ajjeesaa keessee fi Innuu fakkeessuu Haayidar naa deebisi. bar hin jiru wanni akkasii maaf na ajjeesa obboleessa.